Isa keessatti almalaa je ummatoota ciccimoo baay'eedhaan kan isa keessatti wal dhabu jechuudha. Hadiisa namtichummaan amanamaan tokko almalaa jechuun ummata ciccimaadhaan, namoota hedduudhaan, garee baay'eedhaan wal dhabu fashaazu je, kun shaazii jedhamuudhaan beekamaa. Mee wal dabarsi ma inni ma maali walaloodhaa jecha wal dabarse. Fashaazu, hadiisa shaazii jechuun maa yukaalifu jechuun hadiisa isa keessatti wal dhabu. Siqatun jechuun namni amanamaan, fi isa keessatti almala'a jechuun garee ciccimtuudhaan sani wal dhabuu jechuudha. Shaazii jechuun hadiisa namni tokko namoota isarra cimaatii wajjiin wal dhabee odeessu shaazii jennee moggaafnaaya. Wal maqluubu jechuun ammoo hadiisa bakki wal jijjiirame, hadiisa sananni isaa yookiin matniin isaa wal jijjiirame qismaani jechuun bakka lama qoodamuu dandayaa je. Maqluub jechuun, maqluub jechuun isa jijjiirame jechuun qismaani bakka lama qoodama. Maqluub jechuun talaa jechuun akka armaa gadii kanatti kunoo aanee dhufee jira yaasiin jeemma. Ni dheereyse. إبدال راو ما براو قسم وقلب إسناد لمتن قسم جمع. Hadiisni maqluub jedhamu hadiisa lamaa jenne, gosa lama qaba. Mee gosti lamaan ibdaalu raawimmaa je, raawuma ta'ee waa ta'u namticha hadiisa odeessee tokko jijjiiru, biraawin jechuun raawii biraatti, fakkeenyaaf sheekanuma hadiisaa wal jijjiiruu jechuudha. Ya qismun jechuun kunis qooda tokko. Waqalbu isnaadin jechuun akkasuma ammaatii fi sanada, limatnin jechuun matniidhaa jijjiiruudha. Qismun jechuun kunis qooda biraati jemma. Maqluub jechuun gosa lama qoodama jennemma. Talaa jechuun akka armaa gadii kana fakkaataa. Ibdaalu raawimmaa, raawii ta'e haa ta'u namtichi hadiisa odeesse tokko jijjiiru, biraawin jechuun raawii biraatti jijjiiruudha. Qismun jechuun kunis qooda tokko je. Waqalbu isnaadin limatnin, sanada matniidha, matnii hadiisaa san jijjiiruudha jemmaas, matnii biraatti jijjiiruu jechuudha. Matnuma hadiisaa kana bakka wal jijjiira, wal dura dabarsaa yookiin wal booda aansa. Qismun jechuun kunis qooda tokko siin jemma. Meemma maqluuba hadiisni jedhamu hadiisa sheekan isaa wal jijjiirame jechuudha. Amma fakkeenyaaf hadiisuma Abdallaa Abbaas odeeyseen Umar ibn Khaxaabiitiitu odeeyse ja. Hadiisuma Abdallaa Umar odeeyseen Abdallaa Abbaasiitiitu odeeyse ja. Kuni sanada sheekan hadiisaa wal jijjiiruu jechuudha. Yookiin matnii hadiisaa wal jijjiiruu, matnuma tanaa matnii biraatti fidee jijjiira. والمقلوب ينقسم إلى قسمين، حديث مقلوب جاء بكلام قودمايا. القسم الأول جتون قوني درا إبدال راوي ما جتون راوي فيته أبيچما حديث odeesse tokko jijjiiru, biraawin jechuun raawii biraatti jijjiiru. Masalan mee fakkeenyaaf حدثني يوسف عن يعقوب kaju'u wal jijjiiree حدثني يعقوب عن يوسف an jamma ka'ee Yaaquubiitiitu Yuusuf irraa odeeyse. Asliin dubbiidhaan immoo Yuusufiitiitu Yaaquub irraa odeeyse jechuudha. Amma kanaan fuudhee bakka wal jijjiirama, wal dura dabarsuu jechuudha. وهذا أكثر ما يقع jechuun kun yeroo baay'ee ni argama, khaxaan dogoggoraan argama kun. إما لنسيان yookiin irraanfiidhaan argama, أو غيره takka waan biraatiifis argamuu danda'a. لأنه لا توجد فائدة bu'aan takkalleen hin jirtu في تعمد ذلك waan akkanaa hojjechuu keessatti bu'aan inumaa hin jirtu. Fakkeenyaaf amma sheeyticha silaa jalqaba jiru boodarra fiduun, sheeyticha silaa boodarra jiru jalqabarra geessuun faayidaan hojjetamtuuf hin jirtu jechuun kana keessatti, yoo dogoggora taate malee yookiin irraanfii taate malee yookiin wooma biraatiif yoo kanni hojjetame malee, wanni biraa wanni kun hojjetamtuuf hin jirtu. Mee maatiif fakkeenyaaf ومثال آخر jechuun fakkeenya mee فنقول ni jenna ammaas نعلم أنه مقلوب فإذا قال yoggaa jee قائل namni jee tokko ما الذي أعلمنا wanni nu beeksisu maali? Annal isnaada maqluubun sananni hadiisa kanaa jijjiiramee jira maalirraa beekuu dandeenya? Faqad yakuunu alal wadii as-sahiih inni hoggaa laalle kaayinsi isaa qulqulluu nutti fakkaachuu ni dandaya. Mee bakka tana wal jijjiiramee jechuu maalirraa beekuu dandeenya? Wanni irraa beekuu dandeenyu karaa biraatiin yoo dhufee hadiisni kun karaa isa kanan ta'e karaa biraatiin akka sirriidhaan odeeffamee yoo dhufe malee dhugaa beekuu hin dandeenyu. Owsaqa jechuun hadiisa nama biraa amanamaa irraa ka dhufe alaa khilaafi maa huwa alayhi akka inni odeesse kana malee ka biraatiin yoo dhufe. Oojaa min nafsirraa isa akka abbichuma hadiisa odeesse irraa alladii qalabahu jechuun isa jijjiire kanarraa eega dargaggeessa ta'ee yeroo dargaggummaatii fi yeroo hifzii isaa yeroo duraan akka gaariitti hifzii qabu san cimaa ta'uu isaatiin sirritti odeessee eega dulloome faa booda bakka wal jijjiiruu dandaya. Akkasimi fafii haazii laalatti yeroo tana keessa na arifu ni beeyna annal awwala huwa sahihu ka jalqabaa saniitii turra qulqulluu jechuun beeyna. Wasaanii wal maqluubu jechuun inni lammaffaa odeeffame kun bakka jijjiiramee jira jechuu dandeenya. Mee fakkeenyaaf amma izaara waa haazal hadiisa kana hoggaa odeesseef hadiisa tokko bihaazal isnaadi sahii rajulaani nama lamaa odeesse. Ahaduhumaa jala lamaan san keessaa tokkoon isaan lamaanii awsaqu minal aakhari kaan irra amanama. Ka'eeti inni sila irra amanamaadhaa sun dhufee hadiisa kana sirri deebisee nu hima. Isa duraan darasaa ture san sheeka godhee ka silaa sheeka ture san darasa deebisa. فإننا نحكم في هذا الحديث بأنه مقلوب عليه. حديثni kun bakki jijjiiramee jira لأنه قلب سند سند jijjiiruudha aya. والمقلوب inni jijjiirame kun من قسم الضعيف jan. Walumaa galattuu gosa hadiisa da'iifaarraayii jan. Qoonni lammaffaadha ammoo matnii wal jijjiiruudha jennemma. Fakkeenyaaf amma misaalumee fakkeenyi isaa rajulun rawaa hadiisan nama tokko ka'ee hadiisa odeeyse. Karaa Zaydiitiin Amri irraa odeeyse, Khaalid irraa odeeyse, namni biraa tokkummaatiin ka'ee dhufee karaa Bakriitiin Sa'ad irraa, Haatim irraa fajaalal isnaada isaanii lil hadiisil awwali. Sanada jalqabaa san hadiisa duraatiif godhe. Sanada immoo lammaffaadha. Sanada lammaffaadha hadiisa lammaffaatiif godhe. Akkasii mire yeroo san amma sheekkan hadiisaatiin wal jijjiirre jechuun. Akki kun ammoo imaama Bukhaarii irratti hojjetamee ture jan gaafa inni Bagdaad dhaqu. Fakkeenyaaf amma hadiisa fuudhaniituma matni hadiisa tokkoo sheeka biraatiif godhanii matni hadiisa biraa sheeka biraatiif godhanii sheekkan hadiisaa wal jijjiiranii odeessanii fidanii Bukhaarii irratti waan akkanaa hojjetan. Wazaalika kuni lamma alimuu hoggaa beekan annahu qaadimun alayhim Bukhaariin dhufe jechuu hoggaa beekan ijtama'uu wali qabaman. Minal Iraaqi jechuun Iraaq irraa warri jiru wamaa ooloo moggaa siidhaa irraa wali qabamanii waqaaluu nuriidu an naktabira haadha rajula gurbaa kana qorachuu barbaannaa jedhan. Fawada'uu lahu jechuun isaaf fidanii lafa kaayan mi'ata hadiisin hadiisa 100 wawada'uu likulli hadiisin hadiisa hundaafuu isnaadan gayra isnaadi sheekkan hadiisa saniin ta'in fidanii lafa guuran. Waqallabul asaaniida jechuun sheekkan isaa jijjiiran. Liyaktabirul Bukhaarii Bukhaarii laaluudhaaf jecha rahimahullahu rabbii taraamataa godhu waqaaluu ni jedhan. Kullu waahidin minkum isinirraa namni hundinuu indahu asharatu hadiisa. Atis hadiisa 10, atis hadiisa 10, atis hadiisa 10 akkas godhi jedhanii qopheessanii lafa kaayan. Wawada'uu lafa kaayan asharata rijaalin huffaadin jechuun namoota 10 ammaatis warra hadiisa hifzii qabu aqwee ajajjaboo lafa kaayan. Bukhaariin hoggaa dhufummaa uummanni hoggaa walii qabamu hadiisa irratti oofuu eegalan. Hattan ta'uu min hanqa isii irraa raawwatanitti wakaanuu kullamaa saaquu isnaadan wamaa ulmatnu. Sanada tokko hoggaa oofan matni isaatii wajjin qaalal Bukhaarii Bukhaariin numa jalaa arifu kanaas hin beeku. Hanqa isaan akkana godhanii fixatanitti hadiisa 100 guutuu talaammatu jechuun warri humaan beekne qachi jiru qaaluu ni jedhan. Haazan rajulu laa yaarifu shay'an booku waa nama waa beekuu minurraa dhiisaa jedhan. Yuradu alayhi mi'atu hadiisin hadiisa 100 guutuutti fidanii wahuwa yaquulu laa arifu kanaas hin beeku kanaas hin beeku maja. Yaani laa arifu hada sanada li hada hadiisi. Sheekkan isin gartee jalqaba hadiisa kanarra keessan ka hadiisa kanaa ta'uu ani hin beeku jechuu jira immoo inni. Summa qaama eegana Bukhaarii rahimahullahu rabbi isaa rahmataa godhu lafaa ka'e. Baada zaalika achi booda wasaaqa kullu hadiisin biisnaadii sahih. Akka silaa hadiisni sirrii sanitti sheekkan hadiisaa hunda hadiisa irra deebisee akkasitti tartiibaan akkasitti ofii hattan ta'a hanqa raawwatutti minal mi'ati kullihaa hadiisa 100 hundaa'uu sirri deebisee fixe. Fa'arafuu ni beekan achi booda anna rajula ayatun min ayatillaahi. Kuni mallattoolee dandeettii rabbii irraa taate malee waan nuti dandeenyuu miti jedhanii. Faaqarruu jechuun isaa masakkaran amma beekumsa. Fahaazaa isa kanaa kana nu sammiin yaamna qalba isnaadil matni, sanada matniidha. Sheekkan sila amma fakkeenyaaf hadiisaa wal jijjiiranii jechuudha. Matnii takka oofanii nama biraarraa odeessan. Matnii biraa oofanii nama biraarraa odeessan. Kanaan maal jennaan? Qalbu isnaadil matni jechuudha. Sanada matniidhaa jijjiiruu jechuudha. Sheekkan matniidha jijjiiruu jechuudha. Amma matnii fuutee nama biraatii dabarsuu. Matnii hadiisa sanii fuutee nama biraatii dabarsuu. Kuni kana. Meemma fakkeenyaaf hadiisumaa matnuma jirtu tana isumaa bakka wal jijjiiruunoo. Fakkeenyi isaa waqalbul matni yaasulu min baadir ruwaati. Matnii wal jijjiiruun garii ruwaataa irraa argama. Maaliif matniidhaatiitu irratti wal jijjiirama? Mee fakkeenyi sanii hadiisa Abi Hureyraa anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii qaala ni jee. Sabaatu yuzillumullahu, nama torba Rabbiin isaaniif gaaddise isaa fi zillii gaaddisa isaa jalatti yawma laa zilla illaa zilluu je'ee gara boodaatti warajulu tasaddaqa bisadaqatin fa'akhfahaa hattaa laa ta'lama shimaaluu maa tunfiqu yamiinuu jee. Tokko gurbaa tasaddaqa sadaqate bisadaqatin sadaqaa sadaqatee fa'akhfahaa dhoyse hattaa laa ta'lama jechuun hanqan beeynetti shimaaluu bitaan isaa maa tunfiqu yamiinuu waan mirgi isaa kennite san hanqa quban qabnetti jee. Faqallaba baadu ruwaati gariin warra hadiisa odeessuu jijjiiranii maal jedhan? Hattaa laa ta'lama yamiinuu maa tunfiqu shimaaluu jedhan bakka wal jijjiiranii. Hanga quban qabnetti yamiinuu mirgisaa maa tunfiqu shimaaluu waan bitaan isaa kennitu. Bitaan kennataa jechuu kenne imma kun. Haaza maqluubuun kuni jijjiiramee jira. Maaliif jennaan mirga bita jijjiiree bitaa mirga jijjiire. Akkasuma maatis hadiisa tokko jira Sahih Bukaarii keessa annahu yabqaa finnaari ibidda keessa hafuuf ta'a jee. Fadlun jechuun hambaan amman daqalaa warra ibidda seenirraa amma amman daqalaa warra ibidda seenurraa ibiddi moggatti lafatti hafuu ta'aaya. Boo ibiddi odoon guutamne ibiddummaan jahannam lafatti hafti hambaan. Fayunshi'ullahu Rabbiin ni uuma lahaa jechuun bakka lafatti hafte saniif aqwaaman jechuun ummata biraa uumeeti yudkhiluhumun naara fidee ibidda naqaaya makhluuqa biraa kaamtuun hojjatin uumee fidee bakka lafatti hafte san fidee ummata biraa naquu taa'aa jeemma kun. Faazal hadiisu munqalibuun hadiisni kunis wal jijjiiramee jira alarraawii namticha hadiisa odeessa irratti wasawaabu silaa sirriin isaa annahu yabqaa ni hafil jannati jannata keessatti fadlun jechuun hambaan lafatti hafti. Jannanni waan bal'aa ta'eef ummata hundaa hidhamee dhumee warri silaa jannata seenu dhumee jannanni lafatti hafti. Amman dakalaa warra isii seenirraa lafatti hafti min ahli duniyaa warra addunyaa rafa yunshi'ullahu Rabbiin ni uumalaa isiidhaaf jannataaf aqwaaman jechuun ummata biraa uumee fayudkhiluhumul jannata fidee jannata naqaaya. Sirriin isaa silaa akkana. Kan amma maal godhe fidee bakka jannata jettu san ibidda godhe jechumma. Saniifuu wal jijjiire jechuudha. Jecha ja'amu kana hadiisuma fidee wal jijjiiree gara biraa godhe. Ha jalqabaa san irra deemna yoo jenne sun zulmii ta'a. Haqa hojjechuu dhabuu jechumma gaa. Rabbumaa'uu zaalima godhuu taate jechumma isiin sun. Saniifuu sananni jalqabaa sun fudhataman qabu kam jala yaana jechu duuba. Isa sirrii kana qabannaa jechuudha. Wazaalika li'annahu inshaa'u aqwaamin linnaari ibiddaaf ummata biraa uumuun yunaafi kamaala adilillaahi ta'ala. Aadilummaan Rabbii guutuu ta'uu ni dhabamsiisa kun. Iz kayfa yumkinu an yunshi'a Allahu ta'ala Rabbiin akkamii uumuun taate aqwaama lil azaabi ummata azaabaaf akkamii uuma. Hay hadiisa biraa laa yazaalu yulqaa fi naari ibidda keessa darbamuu irraan deemu wayya taquulu haala isiin jettuun hal min maziid jechuun wanni naa idaatu haftee hattaa yada Allahu ta'ala alee hanqa Rabbiin kaayutti isiirra qadamahu jechuun miila isaa kaayee fayanzawi baaduhaa ilaa baadin gariin isiidhaa gara gariitti marama. Wataquulu ni jetti qaxin qaxin guutame guutame jettiya. Hadiya sanii wajjin wal dhabamaa diinni jalqabaa sun. Akkasuma maatiis Rabbiin namoota amma dura diliin hojjetin fuudhee azaaba naqee qixaaxaa jechuu kennammaas. Saniifuu jechi sun fudhataman qabu inni sun ni jijjiirame malee akkasii miti je'anii sirreessan jechuu. Akkasuma maatiis hadiisa buluuqa keessa jiru idaa sajada ahadukum je tokkoon keessan hoggaa sujuudu falaa yabruk kamaa yabrukul ba'iiru akka gaalli buusanitti hin bu'iniya. Akkami bu'a jennaan wal yadaa yadeehi qabla rukbateehi. Harka isaa lamaan haa kaayuuhi qabla rukbatee jilba isaa lamaan dura. Gaalli hokkami bu'amee duuba. Gaalli hoggaa bukkami bu'a. Jilbi isaa harka isaa keessa jirti. Duubaree nuti hoggaa harkaan buune akka gaalaa sanii fakkaanne jedhee. Wasawaabu jemmaa sittiis dubbiin sirriin je bakka tanatti wal jijjiiramtee wal yadaa rukbateehi qabla yadee jechuudha jeen amma. Wal yadaa haa qaayu rukbatee jilbasaa lamaan qabla yadee harkasaa lamaaniin dura. Gaalli mataadhaan dura lafa gad deemaa ni beeyna. Harkaan gad bu'a gara duraa kanaan bu'aa ni beeyna. Saniifuu asliin akkas. Wa innamaa qulnaa zaalika li'anna haadha tafrii'a yukhaalifu awwala ladiisi. Fidee damee godhuun isaa kun gara jalqabaatii wajjin wal dhaba. Fa awwalu ladiisi jalqabni hadiisaa falaa yabruuk kamaa yabrukul ba'iiru. Akka gaalli buusan itti hin bu'in. Gaala fakkaatuu irraa dhoorku jira amma yeroo sanii. Duuba nuti amma fakkeenyaaf hoggaa kaanee gaala gizee garruu naraawu isa ni garra izaa baraka hoggaa bu'u fa innahu yuqaddimu yadayhi harka isaatiin dura bu'a. Qabla rukbatee jilba isaa lamaan dura harkaan dura bu'a ni garra jelaallee. Hatta innahu awwalu maa yabruku hoggaa dura bu'u inninuu yanzilu yunzilu jechuun ni buusa muqaddamuu gara duraa kana qabla mu'akkarii. Gara boodaa dura gara duraa kana lafa gaxoofa ni beeyna. Wanta izaa qaddamta yadee qaatii hoggaa kaatee harkaan buute nazala muqaddamuka fuula kee qaama keetirraa gara duraa kanaatiitu dura bu'e jechuudha. Qabla mu'akkarika gara boodaa keetirra miila kee dura harkaatiitu dura bu'eeya. Faashbaata wal fakkaatte yeroo san buruukal ba'iiri bu'insa gaalaatii wajjin wal fakkaatteeya. Saniifuu hadiisni kunis maqluubii nuun jeemma inni. Akkasini fayizaa qiila hoggaa ka'ee jaame wal yadaa yadee qabla rukbatee harka isaa lamaan jilba isaa lamaan dura haqaa hoggaa jaame awwala hadiisaatti wajjin walitti hin deemuuya. Wal yadaa rukbatee qabla yadee jennaaya. Gariin ulamaa'ota maal jedhan bakka tana keessa jijjiirraan hin jirtu jedhan. Maaliif jennaan inna rukbatal ba'iiri jilbi gaalaa akka ati jette san himma. Fi yadee harka isaa lamaan keessa jiraaya. Saniifuu nutis yoo jilbaan buune gaala fakkaannee eeysaan bu'uu qabna jechuudha. Harkaan bu'uu qabna. Wanaanu nusallimu nuti dhugaa sirri numa jenna. Anna rukbatal ba'iiri jilbi gaalaa fi yadee harka isaa keessa akka jiru tanaas sirri nu jennaa siin jedhamma. Saniifuu hadiisni bakki wal jijjiiramee jiraa jee gariin. Gariin ammoo lakkii bakki wal hin jijjiiramne bootaa jilbi jiruutiitu wal dhabaa jennee wal bira dabarsuu dandeenyaa jee. Amma inni fakkeenyaaf fidatee jechuun hadiisa san. Mee hadiisa maqluub nutti himi.